Dawwali biraa irratti. Dawwali biraa Niin irratti. dawwalee ammaan dawwale. Dawwali. Amma masii wallata miskiina. Ammaan dawwale. Du'aatii guutuu mana kana keessa jirani. Dubbisa hojii qabu. Rabbisattu. Ibrahim Abdullah. Mataa si laal. Laal laal ilmoo laal. Narraa aus. Narraa aus. Akkamitti dalagatan? Narraa aus ati. Maallaqa biraa irratti. Narraa aus. Haa dawwali. Narraa aus. Dawwali. Wanni mana kana laafeefu tana qaba hin takan akkasii deemaa waan biraa uummataa hojii bal'oo hojii viidiyoo mara. Bal'oo fi maarree maarree hojii. Guutakka waartaa jaa guutakka bal'oo jaa. Fattaan lichi biraa fattaadha. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hordoftoota keenya ammaan ganda wardaa irraa deemu jira sheekhaas itti geessine. Sheekhaas achirraa galchee ammaan gala deemu jira. Dubbii ajaa'ibaa takka Abraahim hin kabaju ni beektan. Abraahim kun ammaas fattaalummaa isaa ijoollee irraa maallaqa nyaatee waan hin taane haasoo jira. Isinummaan dhageeffadhaa hordoftoota keenya. Isinummaan dhageeffadhaa waan inni jiru gurra keessaniin dhageeffadhaa. Abbootiin jaarsolitti kaan afaan kee wali qabi. Ijaa bultiin hin balleessin afaan kee wali qabi. Maal jeetiin si yaame? Ani Ibrahim Abdullah maal jeetiin si yaame amma? Akkam jeen si yaame? Aloo? Aloo? Haa birraa. Birraa salaam alaikum. Waalaikum salam. Eessa jirta? Bika ibsu keenya maali? Kunoo gurbaan akkuma kaleessaaf dheengadda amma dura dalagaa turetti uummataan dheengadda nuti qabnee mana finnee akkasitti aan itti miidhame inni har'aan tana uummata maallaqa buusisee gizeen Ibraahim itti yaame birraa irratti akkaantii buusnee yan maallaqa maal inni sirni bu'eeti Ibraahimis garagalee najjeessu jiraata fi nakkoottu. Maallaqni bakka duraanii malee ammaan dura buusan malleen. Kunoo buusna yan hunda biraa buusnee Ibraahimis ragaa sibbee jira Ibraahimis nattumu jira najjeessuuf naffigu jira nakkoottu eessa jirtaati. Buuta maallaqa. Ammaan dhufaaneeti. Nakkoota fi Allah amma. Buuta isarratti hin buuta. Maallaqa buufnee jirra nuti buufne sirna buufnee. Sira buusan sira buusan qillaa fattaan Sirna buufnee. Buuta Nasiin namaa qottu kunoo. Naasi Dammi kottu. Naasi gaggaragachee qottu. Ammaan dhufa ammaan dhufa. Kalas qottu qottu qottu. Buufna irratti Buufte hin haya. Akkam isin nagaa abda. Takkanaati hordoftoota. Mee Abraahim kun fattaalummaa isaa ijoollee hojjoltee ijoollee maallaqa biyyatti irraa buufatee gadhiisi jedhee miciyyoo asii lubbuurra dhaabbatu jira. Itti eegaa gaa wal lolchiisu deema. Anammaan sheektichaas galchee mucaa hordaa du'aayii godhee sheekticha mana isaa deebisee amma achirraa deemu jira jechuudha. Iftuullee narra dawwaltee waan isiin jettu kiyyarra dhageessan obboleeyyan kiyya. Tamaam miciyyoorra waan hin taane oofaa jira miciyyoo tumaa jira lolaanii jira. Abraahim kun maa if hin kabajne? Maali kabajaan maa isa ittiin gana? Aboo Abraahim if kabaji obboleessoo. Fattaalummaa ta'e galtee maas fattaalummaa ijoollee hojii wal taatee maallaqa biyyatti irraa buufattee tamaam ijoolleen gadhiisaa boo ijoollee tana itti laffaanee barachi dhayinee ijoollee tana finneefne laffaatii teenya hangama balleessuudhaaf if kabajoom kabaju hordoftoota keenya viidiyoo tana like godhaa share godhaa Abraahimiin naa gaha dhaquun dhaqqabne Abraahimiin naa gaha obboleeyyan kiyya. Takkanaati hordoftoota kiyya Abraahim waan laaqaa jiru ni gartanii jechuudha. An akkuma beekamu akkuma gartuu jirtanitti dhiyoo tana wardaa biraan jira sheekatti barbaaduudhaan achiin jira jechuudha. Hanganuma ijoolleen gadhiisa jee ijoollee umma ijoollee hojii ooltee maallaqa nyaate asii miciyyoo lubbuurra dhaabaa jira ibtu miskintitti ni gartan. Amma booda ni waywaatan maas deebi'ee booda waywaachuuf ta'a nurraa adabatu ta'a dide akkaan waan maallaqa ijoollee irraa buusee maallaqa ifii nyaadhee birraa irratti akkas jee ijoollee biyyatti irraa buusee waan hin taane laaqachaa jira. Ija teessanii ilaalaa osoo narraa hin ta'in waan inni haasa'u ija teessanii ilaaluu dandeessan hordoftoota kiyya. Mee mucaan kun fayyaa ni qaba. Mee fayyaa ni qaba. Waan amma qaniitti waan akkanaa kana yaadee ijoollee irraa maallaqa nyaatee waan hin taane hogguu asirra bee haasa'e. Miciyyoo tan lubbuurra dhaabbate. Mee rabbiin ni jaalataa? Mee rabbiin ni jaalataa? Iftuunis narra dawwaltee gartan. Iftuunis narra dawwaltee birraa akkana jedhanii maallaqni sirra bu'e maallaqni ka duraanii malee narratti hin buune dhugaa. Ka duraa narra bu'ee quba qaban san. Ka boodaa kana ijoollee fi biyyatti irraa buufatee siistaman taane asii birraa irratti maarree jaan jee narra deebisee ijoollee hojii ooltee waan hin taane haasawaa jira. Hordoftoota keenya naaf mucaa kana adda eegaa. Mucaa kanaa fi ana adda qaba. Naaf mucaa kana adda qaba. Mucaan galataas hin qabu. Nama kabajaa namaatis qabu miti. Naguma laffaanaaf malee mucaan baalageedha. Akkama waan hin taane laaqachaa deema ni gartan obboleeyyan kiyya. Ni gartanii jechuudha. Booda hamaa nama godhuu deema. Hamaa nama godhuu deema. Ifii nama hammeessee hamaa nama godhuu deema. Isinii gala hordoftoota kiyya. Maanarraa if hin kabajne. Maanarraa if hin kabajne. Maallaqa kami kayin an buuse ka duraanii ijoollee hangaan buuse buuse kami kalamadaa kanarra bu'ee ijoollee hojii waltee birraarra bu'ee maallee jiru. Maallaqa naaf beekaa ifiif nyaatee hojii walteeti. Amma asi fattaalummaa bareemi fattaalli fattaal nama isaa fattaalummaa isaa kunoo eegale ammaas. Maallaqa fi ijoollee irraa biyya buufatee waan hin taane asiin naa dhufe. Naafi isa gaamma. Naafi isa if kabaju if kabajee if kabaju baatu akkaataa inni itti if kabaju anfarraa hin goosisa. Nama if bira jiruman narraa if qabu ifaa qabu. Hordoftoota kiyya, viidiyoo tan like godhaa, share godhaa, Ibraahim biraan naa ga'a. Bikka hunda naa facaasaa. Fattaalummaa isaa magaalaa hundaa isa beeka, hordoftoota hundaa isa beekaa jechuudha. Kanaafuu irra wanni waan hin taane irratti oofuuf maal jechuu isaati? Mee maal jechuu isaati? Maalumaa isaatii fi birraarra maallaqni bu'ee birraan fattaala wardaa fi takka balloo ja'a takka horda ja'a wanni as dhufuu dhiisee maallaqa achitti buufateeti jedhee maqaan arrabsuuf. Hin qaanfatu xiqqootallee. Saqaccaan akka isaan nasee an takkaa ilma namaa irratti yaadeen beekun. Haqa malee faradniis nan banon. An nama haqaan jiraatu malee, nama haqaaf jiraatu malee, nama na harkaaf jiraachuudhaan nama namni na harkuuf jiraatu miti. An haqaaf hin jiraadha. Ibraahim siif hin hima. If kabajjee if kabajjuu if kabajja yookiin akka ati if kabajju an akka ati beeytuttiin tamaam dhukkees kaasee firaasu dhorkan. Sii galee Ibraahim if kabajee deeroo. Takkanaati gaa insha Allahu ta'ala rabbi khayri haa godhu hordoftoota keenya. Ifii laagaa harka nama kaayati ifiif laagaa harka na kaa'u jiran. Ifiif laagaa harka na kaa'u jira Ibraahim. Yoo if kabajuu ati akka inni beekutti wajji deemee tamaam akka inni beekutti caccabsee firaa dhorka. If kabajee jiraatu jiraate if kabajuu baatu akkaataa itti inni if kabaju firraa hin taasisa. Mucaa fattaala fattaalummaadhaan biyya laaqa kana mucaa if hin kabajne kabajan kabajaan beeku tamaam galata namaa hangan takka nama waan takka galataaf isii mumti an galataa osarraan eeggadhu garuu narraa if kabaju if kabaja bikkaaniin an maallaqatti ijoollee irraa buusees as baasa. Hordoftoota kiyya, viidiyoo tana like share bikka hunda Abraahimin naa dhaqqaba. Isinii gala waan hin taa'in irra kaa'u jiranii gartan yoon an firraan dhorkine isa ani waan hin jiraadhu hin qabu jechuudha. Waan hin jiraadhu hin qabu. Waan hin taa'in irra kaa'e. Tamaam. Fattaalli fattaala akka isaan nasee. If kabajee jiraatu if kabajee ni jiraachuu baatu akka inni beekutti wajji deemee firaa dhorkaan hordoftoota kiyya. Maallaqa biyya Amma dabarfate. sabas abani. Amma baafta. Miskiina abani. Amma baafta. Amma bani. Amma bani. Haba. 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 Kota ba. Maallaqaan Oromoo irraa guuruu. Mee mootummaa abbaa fedhe. Mee mootummaa. Olola cuftaa. Olola cuftaa. Gadi taa'e sun gadi taa'e. Lafa ijoollee dura jirti. Hidhaa hiikee. Nama maana sa'een siin jee hattuu. Hattuun ta'e jira kana. Akkan namatti tolsee namni. Akkan namatti tolsee. Maaliif beekatu akka maarkimaa miskiina maal akka godhatu namaan? Maal akka godhatu miskiina? Haati nama adda maaliif kana godhe? Amma arraba maatu biraa qotee? Maal tumta nama? Tumaa arabni mana kana keessatti miskiina bakka tumta jedhanii dubbii jiru mana maali? Sottu Ana beektuudha. isaan Rabbi sodaattu obboon rabbi sodaattu. Aboo jee inni rabbi sodaattu isin rabbi sodaattu. Isin rabbi Akka sodaattu. nama namni irraanfatte. Akka isaas godhan dubbaa miskiina. Akka inni irraanfatte. Tumta miskiina. Ati har'a. Nama nu hammaate. Nama nu hammaate. Lakkaanuu nagayaan jaarsa jeessa wajjin mana jira malee ati bineensa. Nama nu hammaate nama Ati nyaata. bineensa lakkaanuu. Waa maallaqa jiru buufteeti. Ati bineensa Maallaqa lakkaanuu. kam jee hanga. Maallaqa jiru buufte. An maallaqa wanta irratti hin buuse. Isiin hin buufte ani buuse. Ati jiru buufte. Birraa irra buufna. Ati jiru buufte. Birraa kamtan? Birraa oroo. Birraa oroo. Birraa Kophaadhaan buuse kun jaartota irratti kophaatti irra buuse. Birra irra buufte maallaqa. Akka laabaratti taphatin. Maallaqa isaa irra buuse. Birraa irra buuse. Reefu Ibraahim Birraa irra buufte. Buuse maallaqa. Eegi birraa irra maallaqa buuse miskiina ijoollee maallaqa nyaata jedhani. Kalees na kana inni tuni. Birraa irra birraa. Dubbii si wajjin qabu. Maal tumta miskiina kana? Laa mataa qabu. Akka godhu sirriidha miskiina. Isin jabeetta jifa godhu darabbii jedhii soobta. Ibraahim. Ibraahim Andiree duuteeti moo jaartii teeti? Jaartii nama tumti jaartii nama tumti. Jaartii gooti tumti jenne. Aywa jaartii gaarii jaarsaa godhe kami nama tumti. Warri manaa Daree duute. natti himanii natti himas hin jee. Warra manaatti akkasitti deebisetti guuri warra manaa. Irraa hin baamne. Miskiina akkana tumte jaartii Irraa akka jabsite. hin baasu isaan hidhaa geesseti mana kanarraa. Miskiina hidhaa geessi. Akkas ta'u. Isaan miti ol keessa dhiigan si obaasan. Ati aannan.